عباد الله، خطبتنا اليوم: مكان المرأة في الإسلام. Obboleen Islaamaa, khutbaan keenya kaardhaa waan irraa dubbatu bakka dubartiin qabdu, sadarkaa dubartiin qabdu, dubartiin takka Islaamummaa keessatti bakka akkamii qabdi waan jedha irraa waliin laala jechaadha. Nii jedhan dubartii tan. Rabbii subhaanahu wa ta'ala waa'ee kana irraa dubbatu maal nuu jedhe? وإذا الموءودة سئلت, yeroo gartee dubartiin jirtu awwaalamte gaafatamte, بأي ذنب قتلت, sababa maaliitiif isiin jirtu awwaalamte jedhee Rabbii subhaanahu wa ta'ala gaafii inni gaafate. Rabbii subhaanahu wa ta'ala maan jedhe? ولهن, dubartii tanaaf illee taatuudha jedhan, مثل الذي عليهن, akkum gartee san mirgi isaan irraa qabdan isaan illee mirgi isaan irraa qaban jedhan, بالمعروف, karaa shari'aa Islaamaa keessa beekamaa waan taateen dubartiin tunis mirgi isaan irraa qabdi jedhan. الحمد لله السميع البصير العالم القدير، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يعلم ما خلق وهو اللطيف الخبير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ذوي الفضل الكبير. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. عباد الله، خطبتنا اليوم: مكان المرأة في الإسلام. Obboleen Islaamaa, khutbaan keenya kaardhaa waan irraa dubbatu bakka dubartiin qabdu, sadarkaa dubartiin qabdu, dubartiin takka Islaamummaa keessatti bakka akkamii qabdi waan jedha irraa waliin laala jechaadha. Waan duraa Rabbi keenya ka olaanaa yaa sodaannuti. Rabbii subhaanahu wa ta'ala maa nuu jedha? يا أيها الذين آمنوا, yaa warra natti amantan, اتقوا الله, Rabbi keessan ka ol aane sodaadha, وكونوا ta'a, مع الصادقين, warra dhuga dubbatu waliin taha, warra dhuga dubbatullee tahaa nuu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. أيها المسلمون, yaa ummata Islaamaa, لقد كانت المرأة قبل الإسلام, dubartiin tun duraan Islaamummaan duratti jecha, تعيش ni jiraatti, في ذل وهوان, diqeenya, في ذل وهوان, diqeenya keessa jiraatti jedhan. Jireenya diqeenyaa, jireenya tuffii, jireenya akkanaa jiraattiidhaan dubartiin duraan. وظلم وطغيان, miidhaan adda addaa isii ergaa, jallinni adda addaa isii ergaa, rakkoon adda addaa haali isii erga'uun dubartiin tun akkanaan jiraattiidhaan gartee yeroo Islaamummaan duraa, yeroo jaahiliummaa sunitti jecha. Rabbii subhaanahu wa ta'ala waa'ee duraan isu yoo nuuf hin maanuu jedha? فإذا بشر أحدهم بالأنثى, gartee namaa yeroo jaahilummaa sun warra sun gartee eegii gammachiifame, بالأنثى, dubartiidhaan, ظل وجهه مسودا, fuulli isaa kun hin gurraataa jedhan, haal gartee gadda ta'een akkana deemaa jedhan. يتوارى من القوم, tuutirraallee duun maal ta'a jedhan? Namni kun يختفي, ni dhokataa jedhan, hamtuu gartee waan gammachiifamee saniin. ما بشر به أيمسكه على هون, duub diqqeen irra qabatee taa'aa immoo namni kun, أم يدسه في التراب, duub namni kun dubartii Rabbiin ittiin gartee is badhaase tana, dubartii Rabbiin kenneef kana boolla keessatti awwaalaa jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ألا ساء ما يحكمون, waa hammaatee waa fokkatee wanni isaan murteessan kan hin jedhe gartee Khaaliqni jalla fi ulaa. فإن أمسكها على هون, yoo diqqeenya irra qabate kataa'uun taate, warri duraanii akka harabaa kabeelloo taate maal godhan? Dubartii tan hin awwaalaniidhaan jirtu. Maaliif? خشية العار والعيب, nu eebessiti, akkasumas maal eegi dubartii tan waliin jiraanne iyyummaan nu qabata yookaan ammoo nu eebessiti jedhan. Maal godhan? Ni awwaalanii jedhan dubartii tan. Rabbii subhaanahu wa ta'ala waa'ee kanarraa dubbatu maal nuu jedhe? وإذا الموءودة سئلت, yeroo gartee dubartiin jirtu awwaalamte gaafatamte, بأي ذنب قتلت, sababa maaliitiif isiin jirtu awwaalamte jedhee Rabbii subhaanahu wa ta'ala gaafii inni gaafate. Waa'ee dubartii awwaalamtu sun irra Rabbii subhaanahu wa ta'ala nu dubbachaa jira jecha. Yoo namni kun duuba dubartii sana awwaaluu baatee kan qabat taate, وكبرت عنده, is duratti duuba eegisiin guddatte maal godhaa jedhan? زوجها بدون إذنها, eeyyamaan alatti, eeyyam isiitiin alatti maal godhaa? Isii tan maal godha? Heerumsiisaa jedhan. Yeroo duraanii, yeroo jaahilummaa jecha. Abbuun barbaadetti isin heerumsiisa. Summa tasiiru kal-amati tahta zawjihaa. Akkum garte garbitti dhiirsisii kan jal jiraatti jedhan. Yatasallatu alayhaa, isii irra gartee angoomee, isii irra moohee waan barbaachisisan godha. Yoo barbaade qabatee uf jalaan taa'a. Wayuxalliqahaa taaratan, yoo barbaade ammoo ni hiikaa jedhan. Namni kun akkan godhadha yeroo jaahilummaa. Fa'in maata anhaa zawjahaa, gaafa immoo dhiirsisii kun isii irra kadu taate, hurimat minal miiraas, dhaalallee uf hin dhabdii jedhan. Yeroo duraanii, yeroo jaahilummaa san, dhaala maatu dubartii tanaa hin kennanuu jedhan. Bal inumaa gartee faamilii warra sanii hin dhaalti jedhan. Isiillee kalmataa'i, akka meeshaa. Dubartiin tun yeroo duraanii akkamii ta'a turte? Akka gartee meeshaa dhaalamaa turte jedhan. Haal kan keessa, haali diqqeenya gosa kanaa keessa dubartiin tun turte jecha. Falammaa bu'isa nabiyyanaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, eegi ammoo nabiyyanaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergame, wa ashraqatil ardu binuuril islaam, yoo gartee aduun islaamummaa tun baate, ifni islaamummaa kun gad dhufe, istaadatil mar'atu karaamatahaa, kabaji isii ka duraanii kaan muluu nu deeffatte, haqqi isii kaan muluu nu gartee dubartiin ni argatte jechaadha. Gartee gaaddisa islaamummaa kan jalatti waan duraan dhabde san hunda ni argatte jedhan, eegi ergamaa Rabbii sallallahu alaihi wasallam ergame booda jecha. Akrama al-islaam, islaamummaan dubartootaan ni kabajde. Fashara'a lahaa min al-huquuqi al-aadila, karaa isiif godhan garte haqqiiwwan qixa taate, ka isiin nam tokkollee gad hin taane, ka miidhaan homaatu keessa isiif hin jirre, goskan shari'aan islaama isii maal goote? Haqa goote, karaa goote fi jecha. Isiin maanfaa san keessaa takka, islaamummaan dubartii tan waahila dhiiraa isii goote. Wajaala haqqahaa fi asli misla huquuqi rijaal, haqi isii, mirgi isii dhiiraa waluma qixee wal qixxaa goote jecha. Asliin keessatti Rabbiin subhaana wa ta'aalaa maan jedhe? Walahunna, dubartii tanaaf illee taatuudha jedhan, mislu alladhii alayhinna, akkum gartee isan mirgi isaan irraa qabdan isaan illee mirgi isaan irraa qabani jedhan. Bilma'aruufi, karaa shari'aa islaamaa keessa beekamaa waan taateen dubartiin tunis mirgi isaan irraa qabdi jedhan. Laakiin ammoo far'ii keessa seenne, mirgi ka eenyu caala? Mirgi ka dhiira caala jecha. Asliin keessa Rabbiin ammoo mirga warra lamaan waluma qixa godhe jecha. Akrama al-islaam, akkasumas islaamummaan tun dubartii tana ni kabajde. Faja'ala fi tarbiyati al-abnaa'i ajran aziimaa, ijoollee guddisuun keessatti, ijoollee dubartii guddisuun keessatti minda guddaa, ajrii guddaa, qooda guddaa godhe garte islaamummaan. Man aala jaariyatayni, nami gartee dubartii lama tola ittoolee, deeggare, guddisee bakki isii dhaqqabsiise, jaa'a yawma alqiyaama, guyyaa qiyaamaa hin dhufaa jedha Rasuuli salawaatullaahi wassalaamu alayhi. Ana wa huwa kahatay, naaf inni haala akkana taaneen dhufaa jedhe gartee ergamaa Rabbii salawaatullaahi wassalaamu alayhi. Akka quba kan lamaan walitti gartee dhiyaat kana, akkana walitti dhiyaannee dhufnaa jedhe gartee yeroo qiyaamaan dhiyaatte, gaaf qiyaamaa jechaadha. Dubartii guddisanii bakka isiitiin gahuun, isii tissuun sadarkaa kana cufa namaa kenniti jecha gartee shari'aa islaamaa keessatti. Shari'aan islaamaa bakka guddaa akkanaa dubartiif kennite jechaadha. Kabaja islaamummaan gartee dubartiif kennite keessa, mirga islaamummaan dubartii kenniteef keessa takka, faja'ala lahaa hurriyyata al-ikhtiyaari zawj, mirga bilisummaa dhiirsa barbaadde filachuu islaamummaan isiif kennite. Dhiirsa barbaadde filattee fuutii dubartiin tun. Lafumaa kaanii kootta abbaa tanum fuudhi, intalumti tan sii kennaa jechuu hin dandeettu. Agisiin fedhii qabaatutti. Osoo intalii tun tanteetillee taate, abbaan namaa kennuu hin danda'u dirqamaan, yoo isiin fedhii hin qabaan. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maan nuun jedhan? Laa tunkahul ayyimu hattaa tusta'amar. Isiin gartee duraan fuudhamte dabartu tun, isiin dubartiin gartee duraan fuudhanii dabran, takki kan dhiirsii irra du'aa taatuti, takki kan dhiirsii hiikaa taatuti, ta fuudhanii dabran san eegi dhiirsii birii hin jirre aga mari'achiifamtutti hin fuudhamtu jedhan. Walaa tunkahul bikratu hattaa tusta'zan. Ta gartee hin fuudhamin dubartiin man jirta ammoo aga eeyyamsiifamtutti hin fuudhamtuu jedha Rasuuli salawaatullaahi wassalaamuhu alayhi. Hin taatu jechuu, fuudhii akkasii eegee karaa karaan hin ta'in takkalleen hin taatu. Tanaafuu dubartiin. Mirga guutuu qabdi jecha abbaa barbaadde fuudhuu fi abbaa isii hin ta'in lakkisuu keessatti shari'aa Islaamatiin mirga guutuu qabdi jecha. Akrama al-Islaam, Islaamummaan mirgi inni dubartii kenne keessaa takka. Fa'awjaba lahaa mahran, mahrii xilooshii jecha Islaamummaan isiif dirqama goote. Dirqama kennuu qabda, dubartii tokko gaaf fuutu mahrii kennuun dirqamsi gubbaa jiru jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maan jedha? Wa'aatun nisaa'a saduqaatihinna nihla. Dubartiidhaaf kennaa meher isaanii waajibummaa haal ta'een, dirqama haal ta'een, haal gartee fedhii nafsiyaa ta'een keessa kee jirti taateen dubartiif meher isaanii kennaafii jedhe gartee dirqamummaadhaan. Meher isaanii kennuufi qabda jecha dubartiidhaaf haqqi isiin sirra qabdu waan taateef. Tun cufa mirgi Islaamummaan dubartiidhaaf kennite keessaa takka jecha. Akkasumas mirgi Islaamummaan dubartii kennite keessa takka. Falam yujib alayhaa an takudda kadda rajaal. Dirqama akka dhiirtii baatee alatti hojjechuu qabdu san, akka dhiirtii deemtee laffaatee haala deemtee hojjettee gaffiitu suni Islaamummaan dubartii irra hin kenne. Dirqam deemanii hojjetanii fiduu Islaamummaan eenyu irra keette? Abba manaa irra keette jechaadha. Alabbaatee akka isiin hojjettu Islaamummaan dirqama dubartii irra hin keenne jecha. Eenyu irra keette? Abba manaa irra keette. Isimaan gubba kaan akkasumas isiin akka isiin mana isii keetteettu fi tasgabboofte akka isiin mana isii keetteettu gartee Islaamummaan isii irratti wajjabsiise. Wa awjaba alaa zawjihaa nafaqa alayhaa. Dhiirsi isii gubbaa nafaqaan baasiin manaa guyyaa guyyaan isii irratti dirqama jecha. Yeroo yeroon namni baasii manaa baasuu qabu abba manaati malee dubartii miti. Dirqama isii irratti hin ta'u. Isiin odoo gartee horiiniti ciccittee horii barbaadde qabaattee, dhiirsi isii, abbaan manaa isii dirqama horii baasii kafaluu qaba jecha, waan manaa, waan horii nyaatanii dhugan. Dirqam jecha, fedhii miti. Akka irraa yoo barbaadde birriitti kennitee, yoo barbaadde dhowwattee biraa deemtu kanaa miti. Haqqii isii sirraa qabdu. Nafaqa manaa baasuun, waan isaan uffatan isaanii godhuun, bakki isaan keessa galan isaaniif godhuun, isaan tissuun, isaan gammachiisuun, waan isaanii barbaadu, waan jireenyaaf namaa barbaachisaa guutuu dubartiidhaaf taasisuun dirqamsi gubbaa jiru jecha. Islaamummaan akkas goote jecha. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maan jedhe? Liyunfiq zuu sa'atin, namni gartee qabeenya qabu haa kennuutii jedhan, akka kennuufi, min sa'ati, qabeenya bal'aa qabsan irraa akka inni kennuuf. Waman qudira alayhinna, namni gartee isirratti dhiphate, rizquhu, rizqiin isaa namni isirratti dhiphate, qabeenyi inni qabu yoo inni xiqqa taate, falyunfiq mimmaa ataahu Allah, waan Rabbiin isaaf kenne san irraa haa kennuutii jedhan. Waan Rabbiin xiqqaa isaaf kenne, namni Rabbiin waan hin namni hin dandeenye namni hin dirqamsiisu. Namni qabeenya bal'aa qabu qabeenya bal'aa qabsan irraa waan isiif barbaachisu dubartii sanaa kennuu qaba. Namni ammoo qabeenyi isaa xiqqaa taatelleen waanum qabsin irraa, diqqumsun irraa dubartii tanaaf kennuun dirqamaa jecha. Tun hundinuu gartee kabaja Islaamummaan dubartiif kennitee fi bakka Islaamummaan dubartiif kennite keessa. Akkasumas kabaja Islaamummaan dubartiif kennite keessa takka. فأمر الأزواج بمعاشرتهن نسائهم بحسن المعاملة. Kara gaariidhaan, haala gaariidhaan isii waliin jiraachuu qaba. In ajajti shari'aan Islaamaa, wa'aashiruuhunna bilma'ruuf, kara gaariidhaan isaa waliin jiraadha. Kara sirrii ta'een dubartii sana waliin jiraadha. Dalagaa waliin makkeessa yoo dalaggannullee kara sirrii waliin dalagaa jetti garte shari'aan Islaamaa. Man keessatti isaan ajjanaan naquu hin qabdu. Yoo galtu fuudhitti guuruu hin qabdu. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf garmaan isaa dhufu fuul guuraan deemu. Ni gammachiisa, ni taphachiisa warri isaa jecha, waliin taphata. Zaban ammaa ammoo gaafa abbaan manaa mana galu dubartiin dandeettee fuul isiitu nuun seeqattu. Sodaa isaa irraa kakaa jecha. Akkuma bineensaa namni wal sodaachisa. Tun ammoo shari'aa Islaamatii miti. Kun kabajaallee miti, gartuu gartanii wal gaargalchuudha malee. Kabajaan waliin taphatanii daangaa walii eeguudha jecha. Kun hundinuu shari'aan Islaamaa waan isiin kabaji isiin dubartii kennite keessa takka jecha. Kabaja Islaamummaan dubartii keessa takka ammas, faja'ala khayra al-azwaaji man kaana lahu khayra al-imraati. Namni gaariin, dhiirsi gaarii jechaan. Nama haadha manaa isaatiif nama gaarii ta'e. Gaarummaan taalaati miti. Gaarummaan taate mana keetti dalagdu. Gaarummaan taate gartee jaartii tanteetti dalagdu. Gaarummaan taate gartee ijoollee tanteetti dalagdu. Namni niitii isaa waan shaayiin isiin bitatti ittiin kenninetti ala bahee makkiyaatoo nama gaabbaza. Ala gabbaa gartee misaa nama gaabbaza. In kaffaliin na kaffala, harka waa waliin qaban jecha. Laakiin manatti jaartiin isaa beela'uu jirti. Ijoolleen isaa immoo mana beela'uu jirti. Waan isaan keessa jiran hin beeku. Maan keessa oolan jedhee hin gaafatu. Kun ammoo dirqama Rabbiin sir kaa'e. Bor Rabbiin irraa si gaafachuun isaa waan hin oolle jechaadha. Fattaqullaha ibadallahi fi nisaa. Dubartii teennaan keessatti Rabbi haa sodaannuti. Dubartiin Islaamaa kabaja qabdi. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal nuun jedha? Dubartii tana jedhan, laa yukrimuhaa illaa kariim. Dubartii tana nam kabajamaa malee namni tokko illee hin kabaju jedhan. Akkasumas nam diqqaata malee dubartii tana illee hin diqqeessu jedhan. Diqqaata namaati jecha namni dubartii diqqeessu. Namni dubartii fuudhee rakkisu garte diqqaata namaati. Akkasumas nama khayriitii miti illee jecha. Khayrii namaa jechuun nama gartee jaartii isaatiif khayrii ta'e. Nama dubartii isaatiif khayrii ta'e jecha namni khayrii. Akkan jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Wa inda Ibnu Maajah. Hadiisa Ibnu Maajah keessa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Laqad xaafa bi aali Muhammadin nisaa'in kasiira yashkuuna azwaajahunna. Ergama Rabbii irra naannofte gartee dubartiin hedduun mana isaanii irra ka gartee dhiirsowwan isaanii himatan. Isaan kun nu gaargalchanii jedhanii gartee ergama Rabbiitti himatan. Rasuulli Rabbii maal jedheen? Leeysa haa'ulaa'i bikiyaarikum. Warroottan kun gartee wal filatamoo miti. Warra khayritii miti. Warra gaarii miti jedhan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni ammoo geettee dubartiin isaa tun ammoo nam gaarii miti jette. Wanni nam kana waan alaa obba'ee jecha waan irra wal gaafatanu ka biraan qabu. Yoo isiin haqaan taate. Yoo dubartiin tun nama haqaa taate jechaadha. Dubartiin kabaja isiin gartee dubartii Islaamummaa kabaja isiin dubartiif kennite keessa takka. Faman azzawja min ta'aliiqil mar'ati, dubartii tana rarraasu dhabuu shari'aan Islaamaa gartee nurratti dirqama goote jechuudha. Dubartii rarraasuu dhabuu akkamitti? Fuudhee jaartii ofii godhatee waliin hin taa'u. Hiikee akka isiin deemtee nagaan jiraattu hin taasisu. Isaan dararu, dubartii tana rakkisu, waan isaaniif barbaachisu godhuufi dhabu. Ta akkana tachuuf shari'aan Islaamaa irra dhoortee jecha. Fahaddada lahaa xalaaqa raj'iyyi bimarratayn. Xalaaqa gartee namni tokko yoo hiike keessa deeffachuu danda'ullee shari'aan Islaamaa lama goote jecha. Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal nu jedha? At-xalaaqu marrataan. Xalaaqi namni gartee yeroo takka hiiku, namni tokko yoo gartee dubartii takka hiike yeroo inni deeffachuu danda'u yeroo lama qofaa jedhan. Xalaaqa lama qofa keessatti jecha. Yoo sadeessoo kan itti taate, achumaan gargar baatanii jecha, deeffachuu hin dandeettu eegishaa sadeessoo itti taate. Yoo achi dabarte, yoo xalaaq lammeessoo dabarte immoo, fa'imsaakun bimaaruufin, lamaan qabattee waliin taa'uudha. Yoo hin ta'in ammoo karaa nagaatiin gad lakkistee namni lamaanuu karaa nagaatiin gargar ba'uudha jecha. Shari'aan Islaamaa duuba tana qabdi. Wal dararuu hin qabdu. Dhiir qofaa Islaamummaan mirgi hin kennine. Dubartiifis mirga guutuu kennite jirti. Kanaafuu mirgi dubartiif shari'aan Islaamaa kennite kana beeknee itti fayyadamuu qabuun dirqamni gubbaa jirudha jecha. Kabaja Islaamummaan dubartiif kennite keessa takka ammas, fahadda lahaa haddan waadihan min al-miiraas. Daanga gartee dhaalaa shari'aan Islaamaa dubartiif kette jecha. Dhaala sini qabdi shari'aa Islaamaa keessatti dubartiin tun. Dubartii isaaf homaan barbaachisu, hummaan dhaa isaa homaan barbaachisu jedhanii, hangafi qof wanni inni fudhatee ittiin taa'u shari'aa Islaamaa keessatti dhaal namii guddaan qof, hangafi manaa qof akka inni fudhatee taa'uuf shari'aan Islaamaa hin eeyyamtu. Dubartiilleen keessaa qabdi. Diqqaalleen keessaa qaba. Guddaalleen keessaa qaba jecha. Rabbii subhaanahu wa ta'ala kan ilaalchisee maan jedhe? Lirrijaali nasiibun mimmaa taraka alwaalidaan. Dhiirafis qooda jira jedha. Waan gartee haadhaaf abbaan dhiisanii fi wal aqrabuuna, waan gartee aqaaribni dhiisaniif illee namni dhiiratiif qooda jira jedhe. Walin nisaa'i nasiibun, akkasumas dubartiifis qooda jira jecha. Akkuma dhiiraaf jirsan dubartiilleef jira jecha. Agam fudhatti dubartiin tun shari'a Islaamaa keessatti? Rabbiin aaya taat keessa maan nuu jedhe? Yuusiikumullahu fi awlaadikum. Rabbiin gartee isaaniif dhaama dubartii ijoollee teessaniin keessatti, waa'ee dhaalaa keessatti jecha. Lirrijaali nasiibun, waa'ee dhaalaa keessatti Rabbii subhaanahu wa ta'ala ilaalchisee maal nuun jedha? Dubartiin tokko waan namni dhiiraa tokko, dubartiin lama waan namni dhiiraa tokko fudhatu fudhatti jecha. Akkisiin hagam fudhattu shari'aan Islaamaa nuuf eeyyamte. Shari'aan Islaamaa nuu keette. Wanni namni argana dhaala argu walii dhaamu hin jirtu. Shari'aan Islaamaa waa'ee dhaalallee duruu keette dabarte. Dubartiin keessaa hin qabduun hin jirtu. Akkuma dhiirti qooda keessa qabdu, dubartiillee qooda keessa qabdi jecha. Akkasumas ni tissite jechuu gartee shari'aan Islaamaa dubartii tana. Tissaa akkaan gartee jajjabdu taate. Akkasumas akka kabajii isii eegamu qabus shari'aan Islaamaa nuuf keette jecha. Akkasumas dubartii tana xureessuu irraa shari'aan Islaamaa nu seerte jecha. Bal wa'aaqaba man fa'ala dhaalika biduuni bayyinatin. Nam gartee dubartii takka hamtuu isii dalagdi hin argin, badii isiin dalagdi hin argin, waan isiin balleessite takka illee kan hin argin, lafaa ka'ee nama xureesse, shari'aan Islaamaa qixaaxa guddaa ishee irra keette. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal nu jedha? Walladhiina yarmuuna almuhsanaat, warroottan gartee waan hamtuudhaan, fahshaadhaan, zinaadhaan dubartoota darbatan, dubartoota gartee bir'atan, dubartii zinaa hin dalagin zina dalagdee ka jedhaniin, tun bitta garaa akkanaa, tun bitta garaa akkanaati, tun onnanaa kilaasa beluu deemu jirti, tun bitta onnanaa akkana kan ta'uu jirti, waan ilaan hin argin kijibdhaan irkaa'u jechaadha. Warroottan akkan gubbaa dharkaa saniini jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Summa lam yaatu bi arbaati shuhadaa, ka gartee ragaa afur qabatanii hin fidin, fajliduuhum samaaniina jalda, 80 garafaa jedhu warri kijiba gossanii. 80 garafa jedhe gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Raga isaa fidanillee irraan fudhatina jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yoo dubbatu. Warri sun warra faasiqa jedhe akkasumas Rabbiin yoo dubbatu. Warroottan dubartii xureessan. Dubartii waan keessa hin jirreen gartee gubbaa haan. Ta dubartii zina hin dalagin zina dalagdi jedhan. Agin arginitti nam kamuu haa ta'uti zina dalagee namaan jechuun hin danda'amu. Agi zaahira ilkantee tanaan hin arginitti namni kun zinaa dalagee jechuun shari'aa Islaamaa keessatti hinuma hin danda'amne jechaadha. Akkasumas isiitii isaa keessatti Rasuulli Rabbii subhaanahu wa ta'ala maal nuun jedha? Inna alladhiina yarmuuna almuhsanaat, warroottan gartee zinaadhaan, fahshaadhaan dubartii tan darbatan, alghaafilaat, dubartiin sun akkasumas ta gartee waan san keessa hin jirre, almu'minaat, dubartiin sun akkasumas ta Rabbitti amantu taate, dubartii Rabbitti amante ka taate, lu'inuu, abaaramanii jiranii, fi duniyaa, addunyaa kan keessalleetti abaarsa qabanii jedhe warri san, wal yawmil aakhira, wal aakhira, guyyaa aakhiraalleetti, walahum azaabun aziim, warra suniif azaaba guddaatti isaaniif jira, azaaba laalessaatti isaaniif jira Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Warra dubartii waan isin hin dalaginiin dubartiin tun akkan dalagde jedhu, warra waan dubartiin keessa hin jirreen dubartiin sun akkana taate jedhu, azaaba guddaatti isaaniif jira Rabbi subhaanahu wa ta'aala yoo nu dubbatu. Kabaja dubartiin gartee Islaamummaa, kabaja gartee Islaamummaan dubartiif kennite keessa takka haqa isii gaaf isiin haadha taatu abba caalchistee jechaadha. Haqa haadhatiif haqa abbaa, haqa haadha caala. Namni tokko Rasuula sallallahu alaihi wasallam bira dhufe. Yaa ergama Rabbii, namni ana kaan toletti oolu qabu eenyu jedhee gaafate. Qaala ummuka. Haadha kan keetii jedheen gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qaala summa man? Eega sani eenyu jedhee gaafate. Qaala summa ummuka. Ummatan teetii jedheen lammaffaallee irratti. Qaala summa man? Eega sani eenyu jedhee gaafate gartee nami kaan. Qaala summa ummuka. Ummatan teetii jedheen. Afuraffaa irratti eenyu jedheen? Qaala summa abuuka. Abbaa kan keetii jedheen jechuu gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Sadarkaa hagan cufaan haadhi abba caaltii jechaadha. Sadarkaa guddaa kan ga'u cufa gartee shari'aan Islaamaa kenniteef jecha dubartiidhaaf. Namni takka Rasuula sallallahu alaihi wasallam waliin gazwaa deemuu barbaade, duula deemuu barbaade. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedheen duub? Wayhak, abbo deebii, deebi'i, haadha tantee miilisii qabadhi jedheen, jannatii miilisii san jal jira. Haadha abbaatti tola ooluun duula deemullee ni caalti jechaadha. Duulaaf deemte loltu caal ata haadha abbaatti tola ooluttuu gartee irra caalaa jechaadha. Akkasumas Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dubartii tana khayrii keessatti sii walii dhaama jedhe. Dubartiin keessa khayrii walii dhaama jedhe gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam yoo dubbatu. Mee seera kamittuu, constitution kamittuu, ህገ መንግስት kamittuu sadarkaa ganga'u dubartiidhaaf kenna. Mee seera kamitti dubartii mirga gangaa kennuufii danda'u? Akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa hagam mirga kenneef kan seerri kamuu kennuufii hin danda'u jechaadha. بارك الله لي ولكم في القرآن الكريم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إخوة الإسلام، أبليان إسلام، وكما أمر الإسلام المرأة وأعطاها ما لم يعطى غيرها، إسلامummaan kabaja guddoo dubartiidhaaf goote, waan isiif malee nam biraatiif hin kennini, dubartii tanaaf malee kabaja gartee nam biraatiif hin kennini islaamummaan isiif kennite jirti. Bakka guddaa isiif kennite jirti. Maaf jennaan isiittu muslimtootan keessatti faana guddaa qaba. Bakka guddaa qaba. Islaamummaa keessatti qabsoo baay'ee waan taasisteef, qabsoo jajjabduu shari'aa islaamaa keessatti dubartii waan taasisteef, dubartii islaamaa tanaaf gartee Rabbiin mirgaa ganga kenne jechaadha. Akkasumas itti gaafatamummaa guddaallee shari'aan islaamaa isii hirkeette jirti. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal nuun jedha? Almar'atu raa'in, dubartiin tun tisituudha jedhan, fi beeyti zawjihaa, mana dhiirsa isii keessatti dubartiin tisituudha, akkasumas irraallee gaafatamtuudha jedhan waan tisitu sun irraa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkanatti gartee waa'ee dubartii keessa nuu dhaaban. Dubartiin tun gartee murabbiyatul ajyaal, generation dhaloota duubaa dhufu dubartii tanatti nuuf qopheesse. Dubartii tanatti bakka itti nuuf kenna. Dubartii tanatti dhiira gartee diina tanaan dhuftu nuuf qopheessa. Dubartii tanatti gartee warra diina tanaan deemu nuuf qopheessa. Kanaaf gartee kabajaan hagan ga'u isaaf tole, isiif ka'e, isiif ta'e jechaadha. Dubartii tanatti gartee dhiira dalaga. Akka isiin dhiira taatuuf jecha. فكم من أئمة الإسلام الذين تخرجوا من مدرسة الأم الأول. Dubartii meeqattu madrasa haadhaa keessaa bahe, jalqaba madrasa haadhaa barate, mana keessatti haadhuu fi jala guddate? Ulamaa meeqa gartee haadhi isaanii isaan guddiste? Ibnu Hajar al-Asqalaanii umma isaatti isa guddise. Kitaab meeqa akka inni lafaa qabu ulamaan islaamaa ni beeyti. Imaamul Bukaarii umma isaatti isa guddise. Asahu kitaabin baada kitaabillah, kitaabii isaa Sahih Bukhari yoo jedhan namni hunduu ni beeka. Umma isaatti isa guddise. Ibnu Baaz rahimahullah eentu guddise? Umma isaatti isa guddise. Ibn al-Jawzi umma isaatti isa guddise. Sufiyaan as-Sawri umma isaatti guddise. Imaamu Maalik umma isaatti isa guddise. Abba gartee kitaaba Muwaxxaa jedhan, gartee abba kitaaba sanii jecha. Umma isaatti isa guddise jecha isas. Imaamu Shaafi'i umma isaatti isa guddise. Imaamu Ahmad eenyu guddise? Haadha guddise jechaadha. Generation kan hunda eenyu lafaa baasa? Haadhawwaniin lafaa baasa jecha. Haadha gartee sadarkaa diinaa beektu. Haadha bakka diinaa beektu. Haadha gartee islaamummaa tanaaf bakka kennitu jechaasisa. Har'a haadhawwan Tiraamp nu baasti malee haadhawwan dhiira diinaaf dhaabattu baastu gartee argachuun rakkisaadha jechaadha. Akkaan ulfaataadha. Yeroo ammaa kana keessa dubartiin teennaa akkam jirti? Salaata irraa quban qabdu, sooma irraa quban qabdu, barnoota diina islaamaa irraa quban qabdu. Bakki isiin oolte bakka biraati. Yaani islaamaf warra islaamii ta'in yoo addaan wallaaluu akka geenye takka diresi jecha. Dubartiidhaan keessatti. Dubartiin tun tamitti islaamaa, Tamitti Islaama miti akka sadarkaa addaan baasuu dadhabnu takkatti gartee geenne jirra. Dubartoota tanirraa dhiira gosti gartee zaman duraan dabranii san argachuun rakkisaadha jecha gartee, yoo Rabbi nu qajeelchin. Yoo Rabbi nu tissin, dubartoota gaskana irraa dhiira gosuun irraa ni argamtiin rakkisaadha gartee, yoo Rabbi nu qajeelchin. Dhiira gartee duraan dabarte keessaa kan akka Imaamu Maalik, kan akka Imaamu Shaafi'i haadha akkanaatti gartee isaan guddisee jechaadha. Isaan kun gartee Imaamu Maalik faati, Imaamu Shaafi'iin, ulamaa'iin duraan dabarte suniini faana guddoo Islaamummaa tana keessa kaa'anii deeman. Sababa maaliitiif? Sababa gartee dudduuba isaanii haadhawwan gaariin jirtuuf. Dubartiiwwan gaarii waan jirtuuf jechuudha. Dubartiin tun amrii jalqabaa kan mana namni ittiin dhaabatisiidha. Waa'ee manaas namni ittiin dhaabatisiidha. Faqad amara Allahu subhaanahu wa ta'ala bilqaraari fi beeytihaa. Akkasiin mana isii keessa teettu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isii ajajee jira. Mana keessan keessa taa'aa. Faaya keessan illee gartee akka mul'ifata duraanii yeroo jaahilummaa sanii mul'ifatina jedhe gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaa tabarrajna tabarruja aljaahiliyyati al'uulaa. Faaya keessan ala baastanii gartee akka dubartii duraanii warra jaahilummaa duraanii san faaya keessan ala mul'ifattanii waa keessa baatanii akka duraanii san hin deemina jedhee Rabbi subhaanahu wa ta'ala irra dhowwa jechaadha. Dubartiin tun gartee deeggartuu dhiiraati jechaadha. Jiruu isaa keessatti yogguu dubartii tana bira dhufe gorsa argata, raahaa argata. Isirraa gartee rakkoo isaatii fi cinqii isaa muluu isiitti himatee akkanatti gartee biraa deemuu danda'a. فهذه أم المؤمنة خديجة بنت خويلد. Khadiijaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaaf inni waggaa gartee 40 ga'u gara gaaraa Hiraa deeme. Gaara Hiraa keessa ture, Jibriilitti gad dhufe. Gaaf itti gad dhufu ni qabe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Qabee "Iqra" jedheen, qara jedheen gartee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qaala maa ana biqaari, an qara'uun beeku jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Qara jedhee gartee Jibriiliin kun isa qabe. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam an qara'uun beeku jedheen. Erga sanii maal godhe duuba? Iqra bismi rabbika alladhii khalaq, khalaqa al-insaana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Agachiitti qaqqaree gallakkise. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam gaara kaan keessaa bahee deeme. Mana gad dhufe Khadiija bira. Maal jedhe duub? "Zammiluunii, zammiluunii. Nama mara, wayaan nama mara" jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam rifate. Akkamitti jabeessitee duub gartee Khadiijaan Rasuula Rabbii akkam goote argatee Khadiijaa yeroo sanitti maal goote? Akkamitti isaan jabeessite? Summa qaala, ni jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam, "Laqad kashiitu ala nafsihi, nafsiyati irra sodaadhe jira" jedheen. Qaalat, ni jetteen duuba argama Rabbii, "Kallaa, hamtuun sin tuttuu" jetteen. Rakkoo Oromaatu sin tuttu, hamtuun sin tuttu. Maaf? Abshir, rakkoon tokkollee sin tuttu, hamtuun tokkollee sin tuttu jetteen. Innaka latasilu rahim, ati gartee rahima maxxanfatta, dhuga dubbatta, akkasumas rakkoo si geettus ni obsita, gartee keessummaa si gad dhuftullee ni keessummeessita karaa haqaatiin, nama gartee dadhabinni qabullee, nama haqi isaa duraa badellee bira dhaabatta, wanni hamtuun si tuttuu jetteen. Gartee akkanatti ergama Rabbi jajjabeessite Khadiijaan radiyallahu anhaa wa ardaa. Dubartii akkanaatti dabre, dubartii kabaja akkanaa qabdutu duraan dabre. Arra dubartiin teenna akkam kee jirti? Dubartii duraan dabran irratti haa laallattu nuti. Aishaa radiyallahu anhaa irratti haa laallata nuti. Khadijaa irratti haa laallata nuti. Dubartoowwan gaggaarii duraan dabran san irratti haa laallata nuti mee dubartoonni teenna. Dubartooti gartee ulamaa yagangeetti ta'ar kitaabbilee hagangaa barreessan, namni gartee addunyaa tanaaf gumaache eenyu? Dubartiidha jecha. Dubartoonni teennalleen dubartoota tan irra gartee laallachuu qabanii, dubartii tan irratti hidhachuu qabanii jecha. Dubartiin tun dhiirsa isii ee jechuu qabdi. Dubartiin gaariin jecha dhiirsi isii ee jetti. Ee jechuus qabdi jecha. Ee jettee waan dhiirsi isii jedhe gartee. Ajajamtee fi qabattee buldeemuun dirqama isii irra jiruu jecha, dirqama shari'aan isii gubbaa keette. Haqi abbaan manaa isii irraa qabu guddaa waan taateef, qabattee waan dhiirsi isii jedhuun, waan abbaan manaa isii jedhuun qabattee buldeemuun dirqama isii gubbaa jiruu jecha. Dubartiin, jedhe Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, yoo salaatte gartee salaati isii shanan, wasaamat shahrahaa, ji'a gartee Ramadaanaa isii eegi soomte, wahafizat farjahaa, qaam saala isii eegi tiffatte, waaxaat zawjahaa, dhiirsisiitiif eegi ee jette, amrii isaa fudhatte, waan inni isiin jedhe gartee eegi qabattee gula deemte, qiila lahaa, isiin jedhamaa jedhe gartee Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, udkhulii, seeni, aljannata, jannata, min ayyi abwaabil jannati shi'ti, kara barbaadden, balbal jannata ka barbaadde seen, ka barbaadden seeni jedhaan jechuu gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala guyyaa qiyaamaa. Yoo gartee sa'aatii sii salaatte, yoo soom ofii soomte, yoo qaam saalaa ofii tiffatte, waan gartee abbaan manaa isii jedhu yoo isiin fudhatte, kara barbaaddeni jannata seentii jecha. Tanaaf Rabbi gartee dubartii teennallee dubartii qajeeltu nu haa taasisu. Duuba, إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهد نساء المسلمين واصرف عنهم شر الأشرارين وكيد الفجارين، واستر عوراتهن وآمن روعاتهن، واحفظ من بين أيديهن ومن خلفهن وعن يمينهن وعن شمائلهن ومن فوقهن، ونعوذ بك أن تغتال من تحتهن. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأقم الصلاة.